tiim qabrichoo. Tiim qabrichoo jechuun kun muka budaa tokko jira. Tiim qabrichoo jedhanii warra dursa gaafa maqaa faarsee bulaa jiru kana hangaffide dursa warri approve godhee gartee tiim qabrichoo kana jechuun gaafa duula dura booyyee rabbannee duula booyyee rabbannee bar jalaa olee galle dura ilma sheeyxaanticha rabbannee bar osoo sheeyxaanticha guddaan godhin gaafa sheeyxaanni dandamoota qabu sanii yaaboo booyyee kana if jalaa kaasii nuti bar booyyeen guddaa nu iseedha sheeyxaana himachuu turre sigale yaaboo gurbaan kun nama si jala fitu jira abbaa gadaa si jala rashanu jira way maarree kana godhu jira yaaboo namicha shimallis ja'amu kana kaasii bu'aan inni sii qabu jiru jedhe bar nama seeneeti sigale idan sheeyxaana kadhachuu turre sigale sheeyxaanu rajiimii fi dhiiga namaa idan shimallis naaqalli jee kadhugu isa dhiiga shimallis foon nyaata inni dhiiga dhugaa jechuudha sheeyxaanti nuti akkasi beena abboleessa gaafa san tiim qabrichoo hajuu kun seenaan iyyaata indaqattu sigale tiim qabrichoo kana dhaabneeti qabsoo arra gartee akka namni hundirraa bookkisu kana kophaa teenya asbaafne alhamdulillah rabbil alamin barnutiin kun nama addaati be mee isin invite godha share godha sigale invite godha share godha wabootan toogane ijoollee kinnaanii dargaggoo shamarran wabootan way mee walii daddabarsaadha tiim qabrichoo gaafa san dhaabneeti gartee tiim qabrichoon kun tima gartee dhugaa dhaabbatu tima faayidaa ifiitiin dhaabbanne tima gartee hawaasa ummata jiddu galeessa godhatu sigale soo jaala kiyya santu salaamtaa na gaafate sanii fi wa alaykum salaam jaala kiyya tiim qabrichoo jeeni sigale warra faarsee bulaan maqaa jiru kana guyyaan hangaffidu chaabbaatti naadhae jechuudha sigale so akkasi wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dhuftan arra gammachuu qabna la gammachuu qabna gammachuun teenya tatti fuuftu rabbi haa godhu hoggi ijoolleen teenya alaaf keessaa wal hubatte kubbaa jawween hoggi Ameerikaa fi Awurooppaa irraa achi dhiite marrishaan jalaa qabee marrachiisaan diinaa hoggi diina marrachiisu sigale taajichoon ichi gartee sujuuda bu'ee hoggi rabbi kadhatu way ziizo godhime wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh share godha walii daddabarsaadha sigale share godha walii dabarsaadha ayyee itti seenna amma irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yooyyaa obboleeyyan kiyya kan muslimaa kan kiristaanaa dursa baga gammaddan baga gammannee baga nagaa rabbiin wali nu deebisee rabbii wal nu garsiisee ilmaan jaalmarroo ilmaan taayyee dandaya ilmaan jaawar maammad baga nagaa wal garree share godha isin sigale share godha diina garaa guba waliin gaggaya viidiyoo teenya silaawu dhageeffata sheeyxaanticharraa eegalee hanga sheeyxaantitti hundi isaaniin dhageeffatanii isin share gootaniituma bakka geessanii anamma sagantaa tiyyaan eegalaa jechu akkuma beekamu mata sagantaan tiyya yeroo kamiyyuu haala yeroo jetti haala yeroo arratti maal milkooyne maal milkaa'uu dadhabne maal milkaa'uuf deemna maal ummata keenya abdachiifna ajenneeti gartee sirri keessa gabbuunee siyaasaa tana keessa bay nagaabo sigale alhamdulillah rabbil alamin baga nagaan dhuftani hundi keessanuma mee welcome hundi keessanuu baga nagaan dhuftani obboleeyyan kiyya gaafa qabsoo tana dura jalqabnu ni beeytan isin hundinuu aboo namni hundi PP tahee maaliif hin galle sheekha maan dhiifne jettan ani waan takkan jala mureesini namni abiyyi nu caalaatti lafee jiru taayyee dandayaa ni beeytan hangaasa Ahmad Ibrahim ni beeytan sheekha Abbutaa ni beeytan Oromoo guutuu tanaan duydaa garaa taane jaawar maammakka wajji nyaannee dhuyneen duydaa garaa taane
خاير نمن فلن جنة خاير سايبو ما ينفلن جنتي مي بارتي تنا نميل كيس نجنة أبوليان كي والله باية خيني بافني اتسين نجى أبي آمدي وجديمتي هد إنجفت جلومان سيموري ستيم يا فارسي بلا هارا يا مفتوت مكا مفتوت جوخنا متنسى سرت مكا نقفدين مفتوت أنا دقيفة نتدفق أمبلتوني والله دفق خيني كانت ترور سيدي باية خيني تبافني أبي خنا ملكيسو قمنا جنة ورقن دالزمي خارب بيتشوه يجي أسي غنغلتو خيوق أبسو أرومو مال تجاري جتين أبي جاري سينجو هو جنان درو آباو قدابي إنيو جتة ورقن دالزمي خايو خنا أبي سينجان هم خنا الراسي خنا الرلالنا والراسي أبي تشوكو جو خنا الرلالنا نو جاري بدين تاني سيقال نور لالا سيقال warri arana arab suku warrumaan angartee wali qaqqabee isaanii hattirsaanyi fikri hattirsaanyi wallee jettu kana dhagee kana dhiisaati galaanoo yaa galaanoo ta jettu tana dhagee faddaajee afaan oromoo keessa kaayee fi dhageessisuu ture irra laalinaara maaliif gandummaatu gartee lafa qabate gandummaa tana buqqisu jirraa jechuudha so أبي خنوتو وجمل كاين نمني أبي وجمل كاونجرو أبي إساياس أفوركي خدر دروتا إلترا هريرسي فيتشيسي وياني كمواتو قد وجمل كاين أبي نمني وجمل كاونجرو أبي أماري غرتي نغوسا موسى خي نجي جل هريري سيقل موسى سيقول النجاني إلمان guutuutti fixanii Tigraay wajji wal dhabanii warra amantii takka wajji qaban warra ollummaa wajji qabanii wajji wal dhabanii Amaara akka godhe gartanii namni wajji milkaa'u jiru Abiyyi Tigree isa guddifte Tigree dur kondoomii bituuf ture Tigree dur gartee xirraafii isaanii arraabuu ture Tigree jala deemee isaanii arraabuu ture Tigree isa leenjifte Tigree isa guddifatte Tigree asiin isa geeyse أبا إسا هندا نمت تيامي إفي مال قلو دندامي إيشي تلان تلسيسي أبي نمني إسا جل ديمي ملكاو هنجيو نأمنيتا والله أردت لفو باتو برد لفو تيسا أرقوف تيسا شيطانا وجي نما ملكاي تبابي تكارب بنانغرزيفنا أبي يا مقافنا مما قبل لولي إني موي فيديو تيجتنا خيزامو ريتش خاد سينادا لولي أبي أحمد إيجاد على تموه لولا وياني قف إتشترا أمد تيجي أبولي ينكي إرما ينسد سانو جما تبونه إينه سومالين التلفته دروينين عربات التلفته إسحاقياس التلفته ورموت أنوك أبو جوتون التلفتي تربتي أنا كيس بوليني برحال كان هريمنو نقبنو تجافي بلتك الناس والله ها أزمان الريب عرفوتين أكنما شيء إدانغ هالكنو نمشي شيطان هالكم منامانو لفا أوتاليتما تلفون خيجانا جدار سوق يا جوجل أبي نجرا نجرا موميج منستيرا كإثيوبيا نيوما أبي أمتى لي توجي جوجل كنا نجي ريبتي أكسي وجرا كنيتي سيقول موهو تريجو مالي نمني تدولي غاف ننجرو نما خيساباني سبب سن نمني نجيبه فري نجيبه صاحبا نجيبني سيقول الدنيا غوتون أفجت فنيان نقبت نما شيطان ديقرو جاني لا فأبو طافا يعني من نياتا خيسات نواريهني خريو من سرقي خيسا نواريه من تازيان نمني نيامو نجروها سيقول سو أكسيتي وجرا كنيتي ربي توكيج وانا مدوغاتاني ربي نموسي سيجج سيقال تربي التبر مال مونامي تيتي تربي ويواني أمريكا في خنوندي وياني نولججا جاني ربي هفور ندي سيقال غافا سمالي فين تنسي خاسي أبو ليسا تأردتين سيرو فودي غافا كسي لبون ندفت سيادة أبي آمد أمت خيسة جالة لك بنيسا غانغسترا خانا نمر جاري غرتي أبا غدار رشن سيفني أورومون زرف سيفني إيغا نمان قوي سيفني تولا دا وجين مدان نقومني بطي أرغيسان أجيفني
sigale gartee dandamoota qabaa jechuudha. Ummanni bar aara wayyaan irraa qabu wal qabatee lukkuudhaa hanga lubbutti jennee maqaatti baafnee maqaa kana rabbinuma afaanumarra nuu kenne beektaa maqaa baasuun hin dibdu sigale baankii fi taankii kan dura je'an akka ta'e ho'i beektaniis barruu sana oliin isinii darbaa sigale tanarra piippiin hundi mahimaa kattiin godhattu tan sigale gaafamiin jeeni beektanii osoon abbichuu gaafa inni maallaqa jijjiiruun jee guyyaa seenaan ambaru jechootaan juu hunda guyyaa wajjiin qaba gaafa inni maallaqa jijjiiruun maal jee abiyyi osoon taankii wayyaaneen firraa eedduu baankiin itti dhufee hin jeesi lafa jirti mallee barruun sun fiduun danda'a isinilleen poostii gaafasii ta guyyaa maalla inni jijjiiree san na jala gaseentanii baraa wajji ilaaluu dandeessanii so abiyyi gartee lukkurraa hanga lubbutti jee ummanni gartee ilmoo fidee kenneefi re'ee tumaalee isaa harkisee fidee wayyaanee tana dhukkee irraa haasiyanii fidanii fi sigale gartee gaafasuu lubbuun nu dhufee abiyyi immoo ummanni guutuu yaa rabbi akka rafetti hambisi yaa rabbi kana abbaa abaar fa'ana doonurraa ajjeesi yaa rabbi nuutu wayyaanetti gafeeti yaa rabbii tokkicha nuutu wayyaane balleesse yaa rabbii keenya badii teenyaaf kana bineensa nuffidde kana abaar nuffidde kana fa'ana addoo nuffidde kana abbaa buqis abbaa dhiiga dhuguu sigale nuffidde sigale yaa rabbii kiyya jee ummanni rabbitti kadhachuu jiru sigale kana dhiisi gaafa ummanni tumaalee isaa harkisee tumaalee isaa fi ilma wajji fidee lolchiifadhu kana qalii nyaachisi jee ummanni itti fidu sanu ta'asitti wayyaanee kutaa takkaamuunii jechuudha arra kan waboon hidhate kan fannoon hidhate kan gartee tiippellee fidhatee taa'u kana gartee galaanoo je'ee mazmuuriin tokko afaan baneef ummanni keenya burjaajii keessa jira jechuudha arra laayifii tana wanni na dirqee akkaanan dhufu dalagaa haramuree an dafqaan bulaadha nama dafqee jiraatu sigalee mindaan naan kafalamu faarsee bulaa miti soo dalagaa tiyya haramuree wanni nan dhufee burjaajii tana keessaa ummata keenya baasuu fi jechuudha warreen na dhageeffatu tanaafi sheer godha sagalee tana waliin gaa isiniin jechaa jira piippiin propagaandaa haaraya banuu deemti obboleeyyan kiyya gurra kee dhageeffatu waan hin arrasi hinjuu borutti dhufuuf teessa piippiin akka nuti immoo injifannoo fannoo tana hafarsinu feeti akka kunoo fannoon dhuftee bar amaarrisi deebuu deemaa warri kaabaa wal tahee si dhufu jira akka fedhellee haa ta'u mootummaa kee kana kan qabsooteetiin fidde kana gartee abiyyi hamaa ta'uu danda'a badii qabaachuu danda'a shimallis badii qabaachuu danda'a sigale mootummaa dhiiga keetiin fidde kana kunoo amaarris irraa fudhatuu deemaa jedhanii olola akkasii banuu deemanii jechuudha wa oromootiyya if eeggadhu maaliifi fannoo hafarsuun barbaachise fannoo hafarsuun nun barbaachisu nuti anammad peejii kiyya jala gasseen ilaale fannoo guyyaa tokkicha akkamiin nama miidiyaa gabaase chiboota wabootiyyaan gabaasuu jira jechuudha oromoo abdii dhoorkuu deeman akka ummanni kun amaarri nu dhufurra warri dheengadda nu gabroonfate TPLF nu dhufurra isa kanaa wajji dhaabbanna ji'ee ka ummanni keenya gartee burjaajii keessa galuuf tana sirri dalagu jiranii jechuudha waan fannoo tana facaasu jiranii jechuudha obboleeyyan kiyya fannoo ka ijaarrate isa jaalannee jibbinee fannoo ka ijaarrate isa osoo inni ijaarrachuu baate fannoo haga arraa sigale haga arraa paarlamaan Itoophiyaa waboo fi TPLF shorar keessa jee lallabe TPLF irraa illee kaase waborraa kaasuu didee beekadha diinni isaa guddaa waboodha jechuudha diinni isaa guddaan Oromoodha jechuudha diinni isaa guddaan waraana bilisummaa Oromooti Oromummaadha jechuudha sirna kana sigale kan nuti raasuu jiru sirna so wanni sirni kun fannoo ifi ijaarrate tana gartee Oromoon sodaachisuu barbaaduuf sigale akka waan gartee
isa malee namni filannoo qabneeti. Filannoon qabnu adda amaariin dhufu isa jala hiriirra jechisiisuuf. Heey Oromoo dammaqi if eeggadhu. Arraati wobo qabda. Waraana hidhatee kiiloomeetira 80, kiiloomeetira 40, kiiloomeetira 20 sulultaa keessa, buraayyuu keessa, laga xaafoo keessa, laga daadhii keessa warra gara gaggalu jiru qabda. Osoo kun jiru yoo Finfinnee namni dhufee kontirool godhee maquma wobootu wanni dhooyinuuf hin jirtu. Dhugaan siimaan dhageeffatu. An qophii woboo guututti hin quba qabaa jechuudha. Woboon amma loluu hin barbaachisu. Namoonni baay'een maal jedha? Woboon maal lollee? Woboon akka wayyaanee gartee fannoon booji'u jiru kan ammaan boojine obboleessoo. Woboon loluu hin qabu. Maal godha? Abbaa fi ilminuu humna waliif fixachuu jiranii. Abbaa fi ilminuu wal daakaa jiranii. Fannoon ta'abiyyiiti isaa jaarrate. Abbaa fi ilmaa wal dha'u jira jechuudha. Abbaa fi ilminuu wal laaffisu jira. Woboon tokkicha laa hoggii isaa lubbuu wal keessaa baasan tokkicha lubbuun keessatti hafte. Izitti. Ciib godhee 4 kiiloo isaa ol seenaa jechuudha. Finfinnee handhurobbaasaa. Yoo namni noorzirraa ka'ee osoo woboon as taa'u Finfinnee handhurobbaasaa seene tun adiiroo du'atee nyaaturra jiraan siin jedhu. Dhugaan siiman. Arra mataa ol qabannee dubbannaa jechuudha. Alhamdulillah. Sigale. Arra mataa ol qabannee dubbannaa jechuudha. Arra waraana fakkeessuu. Waraana gartee tarkaanfii cululuqaa kan maqaa osoon hin taane kan dhugaa kan viidiyoo laaltee isaanii loluchi viidiyoo hoggii lola eegaltan viidiyoo naa banaa jetteen ustee teesse teknooloojiin daawwatu. Sigale. Tarkaanfii amma viidiyoo namatti sufa viidiyoo bara dabreeti viidiyoo barritti dabre viidiyoo bara meeqaati jedhamaa meeda walii waboo keessaa qunnamtii yoo qabaate hoggii lola eegalu daarektii viidiyoo irra siiqaa. Daarektii irra siiqaa. Maayif rakkifta? Qunnamtii qabdaa dawwalii gaafa. Qunnamtii qabda daarektii si garsiisaa bilziqinna haxaawaa jechuudha. So saniifu akka Oromoon gartee abdii dhabdee ay amaarri nu dhufurra gartee mootummaa kana jala hiriiruu qabna jechuu fi waa'ee fannoo tan ol kaasanii hafarsuu barbaadanii jechuudha. Geruu fannoo caalaa ka isaan miidhu jiru woboodha siif hima. Maaliin isaan miidhu jira jiina gaafadhu. Tiraanspoorteeshina Oromiyaa keessa deemu sa'aa 12 ichi sossoo hin danda'u. Namni gartee akka fedhetti kaadireef kaabineen isaa gartee ganda keessa facaatee nama gabroomsuuf dadhabdee jirti. Kaabineef kaadireen isaa akka feetetti biyya keessa facaatee gibira guuruu dadhabdee jirti. Naannoo Abaararraa duraanuu gibira harkachaa jiru. Qabadhu waan hin asiin. Naannoo Tigraayirraa gibira harkachaa jiru. Affaarirraa gibira harkachaa jiru. Namni inni xiix godhee gibirarraa guurachuu jiru naannoo Oromiyaati. Naannoo Oromiyaa keessa woboon sossoohuu dhorkee jechuudha. Kanaafuu wobooturra miidhaa jiraa siin jedhu. Maallaqa wayiin bitu kana dhabaa jira. Namni jalaa deemaa jira. Namni yaa Rabbi kam taana jechaa jira. Sirni kun gartee sirna hororoqe. Hoggii mootummaan tokko jige diigame hoggii namni siinjuu mootummaan kun onuma jiraame abiyyi ganda keessa deemetuma hokkoflaamii jaa hokkofleen gowwaan kiyya hawmaan beeyne si gale. Abiyyi hoggii istireesii maraachite anamma dura waan takka isiniin je takkaa jechi haxaawa takka ji si gale. Takkaa jimma dhaqaa 2 ji. Takkaa warra khibbaa dhaqaan siin je arreessi jira guraagee jira. Keeniyaa ce'aa dhufeeti guraagee dhaqee warra khibbaa bira jira. Guyyaa abiyyi muddame albaatii kofoo guutee wanni beektuun takkaa jechi haxaawa takkaa jimma dhaqa takkaa warra kara khibbaa kanachi deemaa jechuudha. Maaliif bakka istireesii itti bahuutu ichi jechuudha. Bakka istireesii itti bahuutu achi jechuudha. Saniifuu wabo
fannoo caalaa khamiidhaa jiru fannoo caalaa karakkoo uumaa jiru waraana bilisummaa Oromooti. Waraana bilisummaa Oromooti. Tana gartee dhuguma jirtu walitti himnaa jechuudha jala murree. Waan wal dho'isinu waan wal sossoofnu jirtu. Namni tokko yoo galiin arganne yoo gartee waan waraana kanatti sochoosuun arganne bu'aan inni qabu jiru. Kana bu'aa kana ka jalaa laamsheessaa jiru. Ka gartee loojistikii inni Oromiyaa irraa argatu kana ka gartee maddasaa goggoysaa jiru waraana bilisummaa Oromoo kanaa jechuudha. Tanaafuu kanaatu irra miidhaa jira jechuudha. Amma namoonni gariin waraana Amaarri boojii makkalaakee Amaarri boojii maal Amaarri boojii kana malee injiseetti ol yaasa siigalee ilmaa walaa hollaa dila rabbiin lafa guute kana amma leenjiseetti ol yaasa kun dhimma isaatiin ka isa sirri miidhu jiru. Mootummaa tokko abbaa irree tokko bakki dha'uu qabdu bakka diinaggeeti. Diinagdee isaa kalaamsheessaa jiru. Loojistikii isaa ka jalaa zeeruu deebisaa jiru waboodhaa jechuudha. Waboodhaa jechuudha. Oromiyaa keessatti hudha qabee jira jechuudha. Hudha qabee jira jechuudha. Saniifuu Oromoon wanni gartee gubbaa kibbarraa nu dhufu jira. Warri noorzii waltee, warri maarree waltee, warri miixiqqishoo waltee jettanii wanni yaada gootanii waswaastaniif hin jirtu jechuudha. Yoo waltaa hanoo. Ka waltaasise illiitota isaaniiti. Ka waltaasise warra hayyoota isaaniiti. Nuti akka waliin taane hayyoonni keenya dura buutonni keenya gatii kafalanii Tanzaaniyaa hunda dhaqan lubbuu qabsiisanii. Hayyuun keenya Taayyee Danda'a araaramuu qabdan ka araaraman barbaanne isin je'eeti du'a firra murteessee kan silaachitti adda facaasuu danda'a. Ilmaan isaa hunda akka gartan sanitti alagga facaasanii ilmaan wajji nama paartii tana gadhaabe gatii nageenyaa Oromoon kafalte keessattuu hayyoonni Oromoo gatii nageenyaaf kafale nam tokkoon kafallee jechuudha. Gatii tokkummaaf kafale hin kafallee jechuudha. Tokkummaa irra warri Shaabiyaa fi warri Wayyaanee waltaan kana dursa eenyu eegale Jawaar Mohammad eegale jechuudha. Dhugaa walii kaayaa. Jawaar jibbuu dandeessa mormuu dandeessa. Dhugaa inni qabu lafa kaayee akkamitti eegale jiina gaafatu. Gaaddisa tokkummaa Oromoo jeen eegale. Oromoon rakkoo isii ala baasuu hin qabdu yoo wal arrabsinees, yoo wal qeeynees, yoo wal jajjabeessinees dursa gaaddisa Oromoo kana jalatti sigale ijaaramuu qabna kaje gaaddisa Oromoo kan san ka diige eenyu Abiy sigale. Lammaa Magarsaa kagartee Itoophiyaa suusnoo jee Amaara gaqqabe sabaa sablammii gaqqabe gartee gooftaan keenya uummata kaje ka zeeroon baay'isee biyya alatti kunommaa Awurooppaa keessa oofu eenyu Abiy Ahmed battee urgeessa nageenya haa bu'u nageenya haa dursu lolli haa dhaabbatu afaan qawwee lafa gataa deebu jee qawween hidhee qawwee mataatti qabee fuudhee harka hudduu duubatti hidhee akka bineensatti ajjeesee hadii irra darbee Abiy Ahmed jechuudha. Abbootii gadaa targartee nuti warra gadaati malee warra siyaasaati miti. Siyaasaa keessan gallu siyaasaan teessan nun galchu. Lakkii nuti gadaa keenya geggeeffannaa jettee gartee ta gadaa isirra ciccite abbootii gadaa karrayyuu ka gartee rashansiiseen isaa jechuudha. Sigale. Okay. Ummanni Oromoo akka feete ta'e nuti hifanne hayyee nu bulchi nu dhiitii nu bulchi nagaa nu kenni jedhanii ummanni joollee waboo tana ifi qabuu didee ilmaan isaanii firraachi dhiibee sigale shanee hunda jennee maqaatti baafnee ummata gartee joollee isifii firraachi dhiibee isaa diinni jaarrate fi qabe. Kagartee hattuu fi sagaggaaltuu akka isaarra jaare ilmaan barandaa fuudhee aangorra kaa'e sigale. Sheekotii fuudhee sheekotii manzaraatanii nanjuu tana fuudhee durgootti darbee sigale. Sheeka ummataa dubbatu hunda hidhatti ol darbee aktiivistii ummataa dubbatu qeensii ummataa dubbatu warra sagalee ummataa ta'u hunda fuudhee sigale
kagartee hidhannaq Abiy Ahmed jechuudha. So tokkummaa Oromoo hadiige eenyu? Waalaikum salaam intalaazir. Sigale. Mee tokkummaa Oromoo hadiige akka Oromoon tokkon taane khabarbaadu jiru eenyu? Jawaar Mohammadi, Marroo Dirribaati, Taayyee Dandaati, Sheekh Abbutaati, meenaayin. Amma dheengadde irricharra maaltu ta'e? Deeninnatii fuudhanii huccuu aadaa shawaa tanatti naqanii akka waan uummanni shawaa